abrijee sin dhibbise miti waan ati jetteen si godha kana booddee shi anu sin dhibbisu kana booddee al tokkicha bichaa na ilaali al tokko bichaa dhiifama naa godhe shi ani kanatu ta'a jedhee yaanne keessumaa koo simmeetii dhuma konsetti mee malee abrijee wani gudeeffallaa wani gudeeffallaa wani qabda tokko isaati qabda hin qabdu ma qabda wani jedhaku ani kana booddee waan ati jetteen si godha akkuma innaa kaanii akkuma dura akkati kolfitee akkati waan ni jettu akka duraatti naa deebi'i kaaree akka bakka duraatti naa deebi'i bakka duraatti naa deebi'i kaa kolfa keessan anawee kolfa keessan በቃ እሺ በቃ እድሜላ ይህ ጋር ጨንጭነቄኔቲ ማለት ሱኩም ተራኒ ዲካ ማልታተኒቱ ሶታዳ በቃ ዋንተ ቀብዳዮ ጅራተን ረኮ ቀብደ ጅራተን ይቶ ተኤ እና አለት ባኔ ለካን ሲኒመቹ ደንደሰን በቃ ኢሳ በቃ እንከነጣጥም በለ ሱኩም ጩኮ ረከኛ ሱኩም አቤል ማቱ ሲቦች ሰባቦች ቆይ ቦቦች ማልፈንም ቦኝ እኙት ብረቱረ ነረኮሳቴ ነግድራ ሳቴም ትብረ እንቱረ ጭንቂ ገሰና ቱረ ሺም ትብረቱረ ለዚሞ ጭንቂ ሰርጎ ይበር ነፈን ጋይለረቲ ጋይለ ፊዱ ፊ በርባደ ይዲሞነ መጋሪ ደና በለዛ ኮቱና ነቦች አረገነን ቦኝ ማምቦ በቃ ፈተጉራቸኑ ፍዳቴ አልቶክቸፈኔ ቦኛ አልቶክቸፈኔ ቶ ቦኛ አልቶክቸ ቦኛ አብሪዬ kana booddee jechuudha bakka ishee bakka ameetum inni san inni akkasitti dhaanii qoy wayne nadako nagarra caalu nagaa waaqayyo waaqa jiraata lafaa fi iddoo sin jirtan hunduma keessatti sin dhafaa baay'atu hordoftoota qeddoo yuuteeb jalatti kan argamuufis kan jirtan hunduma keessaniif sin jechuun jaaladha waanuma ajaa'ibaatu ta'a jechuudha kan hin jedhan wanta nuti in argine wayitu jira fakkeenyaaf Abrahaam dhukkubsatee hospitaala akka gale ni beekna miti hundi keenya jechuudha. Eeshi galee jenna. Yeroo doktoroonni buluutoosii kennanii fi viidiyoo maaliif hin waraabamne? Maaliif hin waraabamne? Gaaffiin qaba gaara sana achirratti jechuudha. Edda mucaan fayyee edda inni obbeekee kan isaa waraaban maalidha? Innaa kaanoo yeroo hospitaala galchan yeroo gaarreerra fidanii kaanii waraabu diraamaa guddaa jechuudha isa dhugaa Abrahaami jaalalaan qabameetu kufe malee naasuu yookiin immoo osoo gaala keessa jiru jedhu miti fakkeessa dhugaan siniin jedhe goolala jire diraamichaati jechuudha dhugaadha sinuma bichaatu goolala moo goolala Eraban naatachu dhugaa ettui eraban abeelo maaltu si bochisa bakka nan du'ettee bochamoo isa du'e jettee bocha inni sindu ati sinduutu ermeellaan sinduutu injiraattu Abrahaam ermeellaa fuudha irraa dhalcha in guddisa bakka akkanumadha wanti bira maaltu jirare bakka
kaninani jedhu jechuudha hiriyoon numti Abrahaam achi jirtan dhugumaan gaa'ela nama kanaa barbaaddu dhugumaan Ruutaan akka gaa'ela ishiitti deebitu barbaaddu yoo ta'e jechuudha warrumti Ruutaadhaaf dubbachaa turtan ijoollee numti sun lamaan jechuudha iyyuun bucheen jechuudha maatiitti bilbiltanii yoo dhuguma hin barbaaddu gaa'ela sana ta'e haadhatti bilbiltanii koottaa maaliif hin jenne inni sinachuun kuramtan maali inni buruukeen jechuudha aboo abeel aboo ermeelaanis aboochu simmeetii ishii imimmaaniin aayibsattu wayne dirama ajaa'iba jedhaakaa dhimma mataa keessanii irraa qaxaqqanne hojjanna nuti siinis in hojjattu mitiiree kana booda qebeexxaree maayinaree bakka jechuun dhukkubsataa tokkotti akkamittiin namni akkasittidhaan akkamittiin akkana godhame dhukkubsataa dha'u kufeera miti miidhamaadha miti namni akkamittiin akkatti sukkuumu immoo Abrahaam achirratti kan inni isa taazzabe tokko yoo jiraateera ta'e dhugumaan dheebuu gaa'ilichaa qaba yoo ta'e dhugumaan beeluu dhalichaa qaba yoo ta'eera ta'e dubartiin sun gaafa akkasittiin isa sukkuumtu narraa zor jedhe sin fedhu nan sukkuumin nan qabate bakka in jedhu Abrahaam ermeellaan in barbaada dhugaan sin hin jedhe wajjin hin jiraachuu in barbaada sababni isaa Abeel achitti waan inni haasawaa ture argataniittu dhiphina kee hin barbaadu rakkoo kee hin barbaadu cinqii kee hin barbaadu akkatii jireenya gahaa ta'e jiraattuu hin barbaadu siif yaaduu irraatiin kan ka'e jedhee achi dhaabbateetti waa qabaa jira jechuudha yeroo kana dhaabi bakka jireenya koo simiti kan naa beeku maal waan naa dhiphattan tokkollee hin qabdan jedhee likki samatti itti nimiin qomee amma rakkoon Abrahaam rakkate yeroo Ruutaa faana wal lolanii manaa Ruutaan baate sun amma rakkoodha jettanii yaaddu maal rakkatan inde in beela immoo in dheebote immoo in daare qo'ame Abrahaam rakkoo keessatti dhiphina keessatti ishiitu si faana ta'edhanii kan kana hundumaa wakabanii jechuudha inni biraas immoo buraa argitaniitti yoo ta'e viidiyoo yeroo darbe waan inni godhe isa ishiin dhungatte saddoo ishiin ermeellaan dhungatte akkasumallee iddoo isaaniitti baqa wantoota gaarii waliin dabarsanii ishiin dhungachaa turte kana walitti viidiyoo isaan hojjetan hunduma keessa kukkutee baaseetu poosti godhe jechuudha waan isaa irratti jechuudha miidiyaa isaa irratti jechuudha kana jechuun immoo kuni waasiidha haala kanaa waliin dabarsanii Abeel buraa ermeellaan dhugaan siniin jedhe waan ta'etu jira gahee wayitu jira keessa Abeel miidhama Abrahaamtu boochise osoo hin taane yoo Abrahaam ermeellaa katasaa dhiiseera ta'e waatu jira waa jiraannaa akkasittidhaanii shirrir jedhee bu'aa malee namni nagaan akkasittidhaan hin bu'u waatu jalaa miidhamaa jira jechuudha waa nyaatee isaa tufsiisu dhugaan siniin jedhe isaa tufsiisu akka sukkumanni utumachi akkatti sukkumtu mucaan daqiiqaa meeqa kan isa waraban 20 wayiidha 26 meeqadha ota akkatti sukkumtu jechuudha ota akkatti nuti qoccofetu miti isa qoccota biyya keenya isaa tolchan ollaataa seennoon jechuudha asuma akkasitti sukkumtu gooteetum sukkumtu achi baaste jechuudha qoyani kan hin jedhu qaamni Abrahaam kun akkamatti inni luqqaane moo luqqaa'eeraa naan galle manaa jirti wayne balacho Ruutaanis immoo obboleettii ishee faana kaleessa dhufteetti jechuudha argeeranii obboleettiin ishee akkashin jetti fidaanuun jettu maaliif cal jettanii abbaan barbaade balbala banee yeroo seenee akkas ta'u nuun jechaa turtanii garuu manuti gaa'ela namaa keessa seenuu hin barbaannu Ruut immoo nama ofiishiitidhaa fi gaa'ela ishee sirreeffachuu dandeessudha Abrahaamis akkasumadha kanaaf nuti hin feenu jettee dubbachaa turte jechuudha hiriyoota
Abrahaamittis akkasumallee itti maatu jirra. Gaa'ela isaanii keessaa baay'echaaniitu nan jira. Garummoo ishiinis isaanis kanaaf sana godhaa jechuu inni barbaanne boruu walitti deebi'u warra har'aa harka rukuttan boruudhaan in salphattu in qaanoftu jettu dubbatte. Yeroo kana keessatti immoo Ruutaan illee dhuftee baay'eellee qalladanillee waliin taphachaa turanii haala ishiin keessa jirtu akkasumallee amma akka furdachaa jirtu maal jechaa akka turte argitaniitti jechuudha. Egaanii gara yaada dhufetti yeroonii siif seenu namoonni baay'een maaliif cal jettu maaliifidha akkasitti dhaanii amma isaanii kibbi keessa seenanii akkas godhanitti. Ruutaanis immoo qophaa ishiitiidhaayi kan ishiin mana jirtu jettanii dubbachaadha kan isaan turanii jettee jechuudha. Ruutaanumtilleeti dhugaadha kunillee anaafillee gaaffiidhaanillee jechuudha. Yeroo hundumaa yeroo dhufanii wala seenanii Ruutaa gaditti baa haati mana jiranii maatiin mana jiranii jennee dubbachaa ta'u kan turre jechuudha. Haa ta'uyyuu malee akka Ruutaan jettutti hojjettuu qabu. Hojjettuu sanaadha kan ishiin shakkitu. Garuu nama tokko kan ani gaafadhu nan qaba. Isas immoo deeggartuun keenya mana keessa jirti jetteetu jirti jechuudha. Egaa bilbila ishee fudhatanii ishiidha bilbilanii namni akka mana jiruuf akka mana hin jirre adda baafatanii kan isaan dhaqanii jechuudha. Egaa yeroo ammaa kana immoo namni kabajamaan tokko namni yaada qabu sarratanya isaa keessa ittiin dubbatu jechuudha. Itoophiyaa keessatti qabachuu barbaada. Maaliif sarratanyoonni Itoophiyaa keessa hin jiran waan ta'eef jechuudha. Ganaa itti dubbadha jetteetu jirti jechuudha. Inni biraas immoo siniidhaan keessa galchuus hin barbaanne waa'ee kanaa keessaa waan baay'ee ta'eera. Ani osoonii fedha qabaadheera ta'ee yoona waan baay'ee gaatanii hojjedhan ture. Yoon dhaabis yoo maal ta'eesi. Garuu immoo maatii isaas siniinis nama kamiyyuu kan ilaallatu miti. Inni kun anaa fi isa ilaallata. Amma garuu haalonni jiranii ulfaataadha kan jiran. Ani waan hin godhu hundumayyuu ofii kiyyaa kan hin taasisuu qabu. Yoo akka malee natti ulfaateera ta'e qofanis waammadha jette jechuudha. Wanta ta'u gaana laallaa amma isheen bahuu hin dandeessu jajjabaachuu qabdi. Sabiraanillee ani hin ciisne jette yeroo duraa ji'a duraan ciise malee yookiin immoo torbee duraan ciise malee hin ciifne kibbii keessa fa'ii mana keessa fa'iidha kan inni deemaa ture. Shinxixxee bahuun barbaada yoo jette dubbattee jirti jechuudha. Innaa isa kanadha namoonni immoo jechuudha. Namoonni yeroo tokko waanuma hin jirre kana sanaa jechuudha. Ermeellaan hospitaalicha keessa illee turre Ruutaatullee dhaqeetoo jira. Akkasumallee jechuudha kan isaan dubbachaa turan jechuudha. Warra biyyaa caalabeennaadha inni mitillee irraa qaxaqqanneerra. Haa ta'uyyuu malee egaa kan akkamsiisee illee abbaa manaa baasee ushummaadha jechuudha. Yamanna nyaame waaqayyo egaa waan gaarii haa godhu. Osuma argitoota maal jettu dhisti jechuudha. Namoonni akkanumaan wal fixu malee hiriyootuma Abiraamtu wakaba malee jechuudha. Maatiin isaas maatiin ishees calluma jedhanii ilaalaa jiru. Maaliif jecha tokko yoo har'a darbataniiru ta'e ijoolleen kun boruudhaan yoo walitti deebi'aniiru ta'e isaanii nama qaanii ta'u waan ta'eef dhiisanii bukkeetti goranii ilaalaa jiru jechuudha. Maatiin isaas maaliif dhiisanii maatiin ishees maaliif dhiisanii hin jenne nuti jechuudha. Yeroo tokko garuu immoo osuma immoo akkasittidhaanis immoo nama ilaalanii gaaf tokko gaafa nama sana dhabantu ni jira jechuudha. Amma fakkeenyaaf osuma Abiraamii akkattiin akka barbaade ta'aa jiru Abiraamiin gaaf tokko maatiin isaas dhabuu danda'u. Isa dhugaan siniin jedhe namni callee jedhees gaafa dhiisee rakkoodha gaafa dubbates rakkoodha jechuudha. Isa kana siniin jechuun jaaladha. Qiddoo YouTube subscribe like gochuudhaan na jajjabeessaa adaraa keessan Oromoo siniin jechuun jaaladha. Waa'ee fi malee akkan hojjedhu sinitti imaan jira waan ta'eef jechuudha. Maaloo rukutaatti biranaaf darbaan siniin jira. Gooftaan koo lafaaf iddoo jirtanitti sinaa eebbisu.